gurbaa jismiin gara si haa galu yoo jenne hin taya. Ustaazni har'a magaalaa ta'e na dhufan. Inumaatu bilisiginnaa faarsanii bilisoomnee jedhan. Inumaatu abbichuu kan galaana Somaaliyaatiirraa warqii fuudhee nu misoomse jechuudhaan dubbii isaaniitti keewwatan. Duri waan hedduu keessa dabarree amma immoo bilisoomne irraa jedhan. Waanuma fedhellee ta'u barcumaarraa walii ka'an malee dhugaarraa waliin ka'an jedha Oromoo yoo mammaaku. Eeyyen dhugaa dubbanna taanani waa sadii Itoophiyaa keessatti bilisoomteetti. Tokkoffaani paartii bilisiginnaa gubbarraa hanga jalaatti hooggantoonni bilisiginnaa hundi bilisoomaniiran akka barbaadanii dubbachuu waan barbaadan ta'uu ka fedhan ajjeesuu ka fedhan firfirsuu dandeettii itti argatanii bilisoomanii jiran. Ibiddi jahannam si haa lugaamu yoo jenne hin tola. Eeyyen dhugaa dubbanna taanani waa sadii Itoophiyaa keessatti bilisoomteetti. Tokkoffaani paartii bilisiginnaa gubbarraa hanga jalaatti hooggantoonni bilisiginnaa hundi bilisoomaniiran akka barbaadanii dubbachuu waan barbaadan ta'uu ka fedhan ajjeesuu ka fedhan firfirsuu dandeettii itti argatanii bilisoomanii jiran. Erbee ajaanutti uffiftee biyya keessa nu baasuu barbaadde. Lammaffaa miidiyaa isaaniiti. Miidiyaaleen bilisiginnaa hundi isaatu bilisoomeera. Kan sadaffaa sheekotiidha. Dhugumatti Itoophiyaa keessatti sheekotiin bilisoomteetti. Erbeen ajaasitti haa uffifamtu. Dafteen du'in funyaan si haa qabatan yoo jenne hin tola. Maaxariin badduun faachoo ofii nyaatti jedhani. Zamana wayyaanee sarrakoo hedduu dabarsite. Akkuma isaan jedhan walii qabanii bakka tokkotti si'i jedhaniini. Har'a walii qabanii ammoo isaan jedhaniini. Sababa kanaatiif isaan bilisoomaniiranii bilisoomuu isaaniillee waan nutti agarsiisu hedduu hojjetanii. Armaan dura hoogganaan musliimotaa hoogganaan majalisa Itoophiyaa guddichi abbichuu bira dhaabbachuuf jedhee kitaaba rabbii qara'ee abbichuudhaaf tafsiiree duguggaa sanyii dhalattoota Tigraay irra labse. Musliimoonni Tigraay keessa illee ni jiranii garuu waan san ilaalle. Sanirraa waa xiqqoo ture inni tokko immoo uummata keenya kan hargee miidhaa akkamii keessa jiru waan nyaatee buluu dhabe qabeenya isaa dhabe diinagdeen isaa wanni inni ittiin jiraatu kokkeen isaa qabamnaan nammoo gabbayee fatwaa kennee jimaan haraama mootummaan haa galatomtu isiinuu itti cuftee jirti qabdee jirti jedhee uummata keenya qoose. Sanirraa waa xiqqoo ture tokkolleen hooggantoota musliimoota Itoophiyaa keessaa tokkodha. Ka'eeti akka masaajidatti jaallannu kan nu barsiise haadha abbichuuti jedhan. Musliimoota masaajida rabbii jaallachuu kan barsiise ergama rabbiiti sallallahu alaihi wasallam quraana rabbiiti. Sababa abbichuu jaalatuu fi sababa bilisoomanii fi sadarkaa san kan isaan jedhaniif har'a ustaazni kulleen fidaniiti nuti bilisoomnee jirraa jedhan. Dhugaa dubbachuuf taanani ummanni keenya rakkoo hamaa keessa jira. Ummanni keenya duguugamuun buqqa'uun rakkachuun biyyarraa baqachuun biyya namaatti rakkachuun adhamuun qalamuun gadi dhahamuun dirooniin tumamuun isnaaparii mataan ijoollee teennaa mataan nama keenyaa faca'uun akkatti fufee jira. Maaltu sii fi da'awaa teenna walitti fide lafeetiyya. Har'a ustaazni kulleen fidaniiti nuti bilisoomnee jirraa jedhan. Dhugaa dubbachuuf taanani ummanni keenya rakkoo hamaa keessa jira. Ummanni keenya duguugamuun buqqa'uun rakkachuun biyyarraa baqachuun biyya namaatti rakkachuun adhamuun qalamuun gadi dhahamuun dirooniin tumamuun isnaaparii mataan ijoollee teennaa mataan nama keenyaa faca'uun akkatti fufee jira. Nuti waan arganii takka illee hin qabnu. Bilisummaa teessaniif jettanii ammoo nu qoosuun qabdan isin bilisoomtanii jettan dhugaadha. Dhibdeen afaan hin qabne sitti haa uffifamtu hin jennu. Maa inni maqaan bilisiginnaa kaati nutti uffiftu. Siyaasaa diina malee siyaasaa namaa oofnaa nuti. Siyaasaan mootummaa akka abbaa qabuun beeytu. Waan ati nu godhuu deemtu hin jiru. Ajatu afaanii si bahe. Waan saalaan qaama saalaatiin namni baasuu dhiisetu afaaniin si dacha'e. Dhiisi. دعها فإن معها هذاؤها وسقاؤها حتى يلقاها ربها. ديس وان كان. نمني ها سوى نما چچرتو كايون تي ها چچتو سنجن تائي. ها سويني درادوبا ولتي بيكما. ترتيب ها سويني إرد أفيفي. ترتيب إني اتديما جرو أدان كتة. أفان نما كيسا فوتي فدتيتي تكجلچته. فدتان تدار السلامي في فدتان تدنيا تهرياتك اتاهو اتديمتو في فدا إلمات أتي إرغته الدولة رب سيهاكوتو سنجنان كوكوتين دعواتين رب صداد وان فكاتو نهما نسي ديمان جرتو وان فكاتو نهما هاسا وبالي سنجد قال الله انجد انجد قال رسول الله جد انجد انجد يوكا هيك قرآن ربي بلّي سنجد يوكا هيك حديث رسول ربي بلّي سنجد يو علمي قبات يو علمي قبني أتو جاهلة وان ننفك أن نتنق من سر بني آدم أقل سليم نسر رنفدته الأقل السليم لا يخالف النقل الصحيح أقل فياك أبو سمون فياك أبو كتك ربي جل جرتو تربي وفي قبرا جرتو حاسوا قل بني آدم إرادة مهم فالسو عالم الدنيا سعد بن أبي وقاص همتت عمر تكيلا لدبي إساني موتين إسلاما مال الراهمة تندبت أجلين نمو دبچو ديدے چچلسے اکا یو دراہی متن ہنکتے
namni tokko Usaamaa jedhanii faarfamuu barbaadee lafaa ka'ee dubbate. Ati faarfama barbaadde funyaan si haa qabatan hin jennu. Ija banii Aadam keessaa lafa si haa ka'u Rabbi hin jennu. Yaa Rabbi sitti himanne. Iimaan irraa nama baasaa nama abaaruu yaa Rabbi deebii nurraa kenni. Ana bichaa miti. Du'aata Islaamaa warra haajaan isaa si walitti bayuu tahe qaala Allahu warra jedhaa jiru. Qaala Rasuulullaahi warra jedhaa jiru irraa yaa Rabbi deebii kenni. Nuti rifannu. Ilmoolee nu harkaa mitigdaaf cinqabna malee. Xurii afaaniis yaa'u. Ka Abuu Jahlin Amra bin Hishaamiin keessa Rasuulatti gadi bahe kanatu. عمرو بن هشام أبو جهل عليه لعائن الله المتتالية سيد خلقي تتي أجاق دباسه حاسوا بدا سر ديمو كانتو المولد ويددوبان أفاجر تتنا اتهافا في قلبي نرابة ملي دعاة إسلاما واقوتا في متي قالي سين ربي دعاة الرأك ديبسو بلغ ما أنزل إليك جل ربي نبيك إنا بلغ ما أنزل إليك فإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس وأنه ست بوفن جيسي أكملت بكملت جيسي هن جيسي نيوتاتي إرقاتي يغندان هن جيني بيكي أكا اسم ملتوفي أكا برباتي ست جيسي للبكية ويتأتي للبكية أكا برباتي ست جيسي المونمات ستك أنا سرارا رجل الربين والله يعصمك من الناس نمر أنا تستي سجل إنسان دندي تستين جيت قالي سين رب يود أغانو تجالل ربي كبربان نطاته نما جالل إسا بربادو إرى ربي تديبي سنوفين چنكمين وفي بوي بولا أف كتبية وفي التراراجرتا وفي بوي ربي صداد المكين ناتي چتوتين نقامكين الراباتي كغناد على تقدسوا إرّا سمكا سغراشا مبوكسي أجابيتي قباسا جروكنا بددوا ويا أسامان من جرأم سعد بن أبي وقاص هما تشوفوا الكائت إنه لا يمشي بالسرية ومريت متابيك ولا يقسم بالسوية ولا يعدل في القضية أكن جرئ والحديث في صحيح البخاري لكن لا ليتش ورانا دوران ديمو جدين يوقودو كتانون قودو جدين وساماها متبر قد أمر كيس جرك أكنا وجعلنا في كل قرية أكابر مجرميها لماذا؟ ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يمكرون إلا بأنفسهم جند كل كيس غوغردان مجرم توتا كين نجد أكا جند سمال اتباساني بطابتاني أوليغا دي أقابلانيف إبدين دلقا فيها سوا إساني سن أمو إسانو مرة دلائي دي جد ربك آلي سيني قرآن وفيتين ميكا نوان جد إلالي أسرت لالد ورانا دوران ديمو يا عمر سعدين متبر صحابي نبي كينا كرسول ربي جنة إسارة قودو كتانون قودو جدين مرتسو كتانون مرتسو جدين ومروان جدين أسو إني جد شكنا همتين اندونا اللهم لا تخيب ظني في سعد جدين اللهم لا تخيب ظني في سعد بن أبي وقاص سعدي إلما أبا وقاص نما نجالو تهوت بيك يا ربيو أنبتي توري لاقو هدوتوني وان ان الرابيكم فالا نتهمتين ستي همت يا رب جدين سعد ويت إسا كان جرأني مال جدي اللهم جدي شما هرين جنة عمرين سيهارو مجتين جنة مال جدي اللهم أكي جدي اتصل إلى فاطر السماوات والأرض بالبل مؤمنة بالبل أولياء ربي بالبل ورد كنا في إفتن جالال ربي بربادو جه ربي كناتي لفرامتي قولي مني أيجيني قولي مني تسجيني
دينا كان تيفتشوف من قرقر بقتشو تر زمن ديرا دينا كان تيفتشوف من اقاد ان اجاره ميفي كلفت لين شوق ابو بقتشو تر زمن ديرا ارقى تازيانا ما تقود ابني هوتينا ما والله نما جل شنافتشو ديفني نما ساء كل وان ربي جالته هاسو كان من إسرت جبو رضي الله عنه وأرضى عنه الناس ربي اللي الرجالته نما إسرت جيم أصن اللي ربي جالت شيزا نما دلنسونا ما تنجال لربي سوك بكا نما شنا فن نجرة بليسكية بكا دينا أو فن نجرة بكا وان قبري دبن نجرة بكا وان حشري دبن نجرة سئولي سلبنا ربي هركا سكاهي أكانو متي وجه الكريم إن أيت أوليتنا كبته ستري كلها قاف ربي أنا الملك أين ملوك الدنيا جو بكسر أيتو بكتر أيتو بيتشا موتينا نوري دنيتي موتو مهمة شو ترميت ويتربي جدي وري موتو مهمة تقول دانو بكا إني بو إدا بني أتمال توهد يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد قاف لفت اللي تنرى تبراتي سماء اللي تنرى تبراتي تججرمت قاف قلت إلما نماتني كل أوراق الله ربي أتشياتي كتوكو لالي لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه قويا قاف سني warra yoo duniyaa jiru akka fedhe dubbateef akka fedhe bobba'eef akka fedhe nyaatee dhugeefi firinxiite birbirata keessatti lama lamaan ka walitti qoronya'amanii walit sakaalamanii oofan argita jedha rabbi nabii kennan alayhi salaatu wassalaam mujrimaa fi mujribatu walitti sakaalama yookaan shayxaana inni miseensa godhate ka duniyaa ka hawaa nafseetii wal gargaranii isa mucocaachisan saniin ولتي بربرتان سكالمي أكدت كأوفمن أرجت جد ربي نبي كنن عليه الصلاة والسلام